Feesbuukiidhaan wal baranii diyaaspooraadha. Diyaaspooraa feesbuukiidhaan barteetti heerumtee deessee gaafa deessee kaatee erga deessee ji'a meeqattidha? Deessee ji'a meeqatti gara Itoophiyaa dhufte. Namichi garuu maalidha seetan namichi diyaasporaan ishee fuudhe kun garuu yeroo tokko baay'ee nama hin beekne biyya bira diyaasporaa kana biyyoota ala namuma tokko wal baraniif dhaqanii heerumuun waan akkasii gaafa namatti dhufu nama sodaachisa. Biyya hin beektu nama sana onlaayiniidhaan bartee waan akkasii yoo si mudate namatti himattu hin qabdu. Hamma eeyyamni sii kennamee biyya sana achas deebitutti illee akkatti dubbattu hin qabdu. Baay'ee rakkisaadha dhugaa jireenyi biyya lafaa kuni. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqa haa ta'u arras akkuma barame waan bareedaa tokko siniif fide waan bareedaa na siniin jedhu barumsa irraa argattuudha malee seenichi bareedaa ta'e miti. Seenichi baay'ee waan jibbisiisaa ciiggaasiisaa fi akkasuma waan balaaleffatamudha illeeti. Wanti mucayyoo kana irratti raawwatame garuu siniif immoo barumsa ni ta'a jedhee fide jechuudha. Laayikii gochuu hin dagatina. Egaa maal seetanii mucayyoon kuni maatii ishee biratti kan hafe ishee qofaadha. Ijoolleen isaanii hunduu baratanii barumsaan bakka qabataniiru. Isheen illee barattee eebbifamteetti. Haa ta'u malee onlaayinii kana nama tokko barte. Karaa feesbuukii jechuudha. Nama tokko bartee nama sana faana haasawaa taasiste. Namni sunis diyaaspooraadha. Biyya alaa jiraata. Booda namni kun akka ishee jaallatee bakka walii galanii akka ishee fuudhus yeroo gabaabaa keessatti baay'isee waan isin ajaa'ibu namni kun ji'a 3 keessattidha kan inni gara Itoophiyaa dhufe. Ishee faana wal baree Itoophiyaan dhufi maatii ishee faana iyyuu wal baree akka ishee fuudhu maal ji'a 3 keessatti gara Itoophiyaa dhufe. Ishee argee qaamaan ishee argee deebi'ee deemee waggaa 2 fi ji'a 6 waliin haasa'anii waggaa 2 fi ji'a 6 yeroo 6 dhufe. Yeroo 6 baay'ee deddeebi'ee dhufe jechuudha mucaa kana gara biyya alaatti fudhachuudha. Biyya Arabamti baay'ee biyya alaatti diyaaspooraadha namni kun. Yeroo 6 dhufe inni 6ffaa kun maalidha? Cidha godhatani. Isa 6ffaa kanatti cidha godhatanii hin deemee yeroo gabaabaa keessatti piroosesiin ishee xumuramee fi hin deemte isa bara. Hin fudhate. Booda bakka maatii sanaaf illee waan inni gargaaru waan inni godhu waaw maatiin sun baay'ee itti gammadanii haati isaa bakka haati intalaa jirti mitiire haati intalaa abbaa manaa mucaashee akka itti barbaaddu wayiin jiru tu akkas naa ta'e tu akkas naa godhe kan jettu jirti waan irraa barbaaddu jirti jechuudha. Amaatumti kamillee ilmi abbaa manaa mucaashirra waan barbaaddu jira waan hin dubbanne garuu akka godhuuf akka barbaadamu wayi akkuma faamiliitu ni jiraata eessumattu garuu namni kun akkuma sana isaa ol ta'e faamilii kana baay'ee gargaara sappoorti godha ayyaana maaliin jedhu maallaqaan waan dumaatiin yoo laalan yoo dhufullee nama gaarii fakkaata baqa poolaayitiyoon isa uno. Booda mucaa kana fudhatee hin deemtee biyya sana jiraachuu eegaltee ulfataate akkuma dhaqxeen ulfataate. Sana booda isheen ulfa ji'a 3 taate booda waan tokko arguu jalqabde jechuudha. Milikkitoota wayii waan asiniin jee waan ciggasiisaa waan jibbisiisaa sana arguu jalqabde. Booda ulfi ishii ji'a 4 wayii yoo achi darbu bakka ciisichaa gargar godhatan siree jechuudha. Maaliif jennaan ati garaatti baatta waan ta'eef qofaa keetti ciisuu qabda. Anis qofaa gorfaa jechuun bakka siree ciisichaa garaagara godhatanii maaniin akkasitti mucaan kun yaadumatti galeetu jira. Booda yeroo ilaaltu waan tokko arguu jalqabde nama tokko dhiira jechuudha. Dhiira kun hiriyaa kiyya akka obboleessaatti kanan jaalladhu jedhee kan ishee barsiise kan mana dhufu jira. Akkanuma faamiliin isaas jiru achi kan isa fudhate adaadaa isaatiidha kan kooti jettee akka kan shiititti adaadaa isaatu isa fudhate biyya sana iyyuu jechuudha.
Isa booda namni kun immoo nama tokko ishee barsiiseera. Kun hiriyaa kiyyadha. Akka boleessaatti whatever kan naaf ta'u jedhee ishee barsiisee jira jechuudha. Dhiiradha. Maarakoo qaba hiriyaa barsiistee dhiistee mafi mushkil dubartiinillee akkasuma dubartii akkashii gidduutti waan shakkamu hin jiru garuu haa ta'uuti malee wanti shakkamuu fi wanti aadaadha ala ta'e amantaadha ala ta'e waan jibbisiisan tokko hundi keenya waan beeknuuf waan balaaleffannu jira. Booda namni kuni guyyaa wayii jechuudha. Dura sinitti meeramti siree adda baaseeraaf erga isheen ulfataate ji'a 4 booda. Bakka isa boodamuu maal godha mana keessatti mucaa kana huma akka haadha manaaf abbaa manaatti faana jiraatu ganaman baa ganama hin baa galgalan seenaa agiraaxa mana keessaa yookaas waan mana keessa barbaachisu guutaa fi garuu dhimma hin qabu isheerraa jechuudha. Guyyaa wayii yeroo ni hojiidhaa galuu namni hiriyaa koo jedhee faana konkolaataa tokkoon dhufaniitu isheen immoo akka carraa karaa maskootii akkana asii gadi ilaalti gaamoodha manni isaanii akkana asii gadi yeroo ilaaltu dhufanii seenanii gibbii keessa jechuun gara paark gochuudhaaf konkolaataa isaanii akkana godhanii paark godhanii namni sun keessaa dhufee nama sana faana wal dhungatanii geggeesse biraa jechuudha. Wal dhungatanii akka dubartiif miti haadha manaaf abbaa manaan akka wal dhungatanitti jechuudha. Haadha manaaf abbaa manaadha wanti kun eeyyamamaadha. Saala isaanii ilaa dubartiif dhiira wanti haadha manaaf abbaa manaa. Achi maanii waan akkanaa jettee mucaan kun hin shakkite. Baqa waan tokko tokko yeroo ilaaltu namni kun hiriyaasaati. Hiriyaasaa jechuun jaalalleessaati. Asitti gaa dubbiin ilaale. Amma isa dhiiraaf dhiirri wal faana jiraata dubartiif dubartii wal faana jiraatti sana jedhan sanatu raawwataa jira. Waan kun immoo akka jiru hundi keenya iyyuu beekna. Wanti kun amantaadhaanis akka dhorkamaa ta'e seeraanis akka dhorkamaa ta'e akka nama adabsiisu waan kun baay'ee jibbisiisaaf eeyyamama akka hin taane hundi keenya iyyuu beekna. Garuu dhoskaadhaan hojiin seexanummaa kun akka hojjetamu immoo beekna. Hojii seexanummaa kun akka hojjetamu biyya kam keessa iyyuu jira. Namni kun nama akkasitti bakka. Sinii galee miti namni kun nama akkasitti garuu maaliif mucaa kana fuudhe seetanii biyya sana keessatti namni kun akka kana ta'e osoo jiru namni hin jibbe warri iddoo sana hin jibbe namni kun akkasidha jedhanii yaa biyya kamiyyuu wanta kanaa jira garuu keessammoo namni jibbus namni balaaleffatus jira namni itti galee jiraatus jira. Baay'ee wanti kun hojii seexanummaa torra hojii seexanummaa hojjetanutu wanta akkasiis hojjeta beektu hundi keessanuu akka balaaleffatamu ni beektu. Even warri akka kanatti bakka baay'ee jibbisiisaadha garuu booda maaltu ta'e seetanii wanti kun ittuma fufee mucaan kun iddoo sanatti baay'ee dhiphatte bakka. Waan kana sirriidhumatti waan isaan godhan hundumaa irra geesse yeroo laaltu dhiiraaf dhiiradha hiriyaasaati wal faana bakka jiraatu. So namatti himattuun dhabdee ulfataatee jirti. Adaadaansaa sun jirti akkasuma namoonni karaa isaanii ta'an illee jiru. Lakkaanni maanni maqaan isaanii akka hin bannee fi maatiin sun gurbaan isaanii nama akkasiiti akka hin jedhamneef waan kana dhiisuu hin danda'u. Garuu maal gochuu qaba? Haadha manaa fuudhee mana keessa kaawwachuu qaba. Yoo waan akkasirratti haasa'ame illee haadha manaa qaba akkoo inni koo nama akkasii miti haadha manaa koo qaba fuudhee Itoophiyaadhaa fidatee iyyuu maal malaati manaa isaa ulfa jedhamee deessee jedhamee akka akkanatti maqaansaa sirratuuf jecha fuudhe malee inni hojiinsaa kanadha. Hojiinsaa kana. Isheen garuu isarratti kana argite inni bakka mana keessa ishee kaa'ee keerlasiidha. Akka haadha manaaf abbaa manaatti ishee faana hin deddeebi'u hin jiraatu. Kotota mana keessaa hin guutaa fi isheen manuma keessa jiraatti inni garuu hojiinsaa kanadha. Ganamaa hin baha galgala hin gala. Humaa haasaa akka walii dubartii walii hin qabane ati ulfadha cal jedhii taa'ifaa jedhaanii. Osoo akkana jirtuutu baay'ee tokko dhiphattu guyyaan shigee gaafa deessu adaadaansaa suni isa bira dhufte. Gargaaruudhaaf namni kan biraallee hin jiru waan ta'eef adaadaansaa sun bira dhuftee booda deessee osoo gargaaraa jirtu guyyaa tokko boossee baay'ee dhiphattee bakka itti matte waan kana
hunda isaatti himat lakka adaadansaa yuu beekti baay'ee adaadansaa yuu beektiidha sirriitti beekti garuu maqaa isaanii kan ofirraa ittisuuf yookaas akka namni isaanii galaltanyaa yookaas akka namni isaanirraa hin baqannee fi waan kana godhaniiru niitii fuudhee mana keessa kaawwateeranni amma kanatti dadhabee jechuudha maqaa isaatiif jedhee isheen maal jettiini ati dhiisi bakka maqaa isaan balleessin hin dubbatiin kana eenyuttus hin dubbatiin maatii keettis kana hin himiini cal jedhii taa'ii waan barbaaddu sii guutamaa akka barbaaddetti mana keessa taa'ii mucaa kee guddifadhu kana hin dubbatiin cal jedhii jetteen beekti jechuudha sirriitti beekti booda mucaan kun maal jechuudha kun jettee osoo akkana baay'ee tokko dhiphatu huuqqattee mana keessatti nama biyya alaa jiraatu hin fakkaattu gaafa dhuftu booda yeroo mucaan shijjaa furjaa shan akkana tatta'u maatii koo yaadee deemee dubbiseen dhufaa jetteen akkanumatti jennaan dhaqeeti mucaas agarsiisiti kottuu xiqqoo ture jedhaetu eeyyamee fi geggeesse gara Itoophiyaa geggeesse gaafa dhuftu isheen nama biyya alaati yookaan diiyaaspooraadhaa dhufteef hin fakkaattu huuqqattee waan ta'e fakkaattee ashaaroo fakkaattee dhufte mucaan isaaniin biyya alaa jirtanii ittiin isheen gaafa bilbilaan jara haasofsiistu humaattiin tokkuma waan nagaa ta'etti itti haasofti. Maaliif warri shiyyuu ishee qofatu manatti hafee ishuma heerumsiisanii kan biraa mana keessaan qaban warri kan bahanii hojiidhaanis jireenyaanis isaanirraa bahaniiru. Gaafa dhuftu baay'ee nahanii maanina yaaddoodha jetteen maanina yaaddoo keessanis yaaduutu akkasuma godhee na huuqqisee bakka biyyillee rakkoon tokko hin jiru jettee asuma jettu bakka fooyya'uu qabdi jettee haati kun waan argetti gootee bakka fooliin haadhaa kunuu bareedaadha dhamamtiira kan akkasitti mucaan kun fooyyooftee gara namummaatti deebitee booda turtee jaarsa ishii sanaa maayetti allammata hin dhufusi jaarsummaa keessa hin barbaadu nas hin barbaadin bakka kana caala raawwatee irratti akkanumatti jechuudha hin nahe namichi naheetu qaxxereen dhufe tikeetti kutatee dhufe yeroo dhufu isaan biratti nama akkamii kanadha isuma biratti akka inni dhufee jiru warra ishii bira teessistee ani kana booda deebi'ee biyya sana hin dhufu isis hin barbaadu kalas jetteetti himte akkam jedhe namni kun maaloo dharakkinni sheedhe haadhaaf abbaa ishii biratti na araarsa maanni haa himattu jedhe maal itti isheen kana dubbachuu hin sodaatte kana jechuun hin sodaatte warra ishiitiin baqqaanii jireenyi biyya sana naan taane deebi'een naqu jetteeni isaanis maana mucaan kun wanti ta'e maa jira waan ishee rakkisee waan ishee akkasitti gadi quucarse wayii jira bakka deemuun qabdu asuma nu biraa teessu jedhan gurbaan immoo dhufee miilla isaanii irratti kufee maalan balleessi ani jedhee miilla abbaa irratti kufee bakka kadhate innaashiin akkas jettee noo jettu hin aaree bakka amma akka tokko ta'utti keessuma haadha abbaa biratti suma dura kadhatu immoo dhiisee akka humna wayiitti of jijjiiru humna wayii godhuudhaaf yeroo of jijjiiru akkam akkas ta'a jettee aartee amma bakka tokkoon zirzirii isaa haasa'utti kaate waan inni godhu nama akkamii akka ta'e maal akka godhu maal faana akka jiraatu isheedha ala haadha manaasitti ala eenyu faana akka jiraatu jireenya isaa kana hundumaa maatii duratti yeroo odeessitu mataa qabatanii maanni waan akkasii jiraa kun waan akkasii jedhanii isaanoo bakka hin nahanii inni yeroo sana akkam kana dubbatti maali ishees haadhashiis abbaashiis achitti hinkit godhee balaarraan gaggee jechuudha lahuma sanatti jechuudha akkan ta'an isaan goggodhee jechuudha mana sana keessa xirriq jedhee bade garuu badee hin banne badee biyya kana keessaa hin baane osoo inni bahuudhaaf jedhu namni kun illee to'atameera garuu waan akkasii akka jiru isinitti muufidhaan namni kun seera jalaallee hin baane dhugaa dubbachuudhaaf immediately jara sana akkana miidhee lafatti sadan isaanii haadha abbaan mucaa intala jechuudha dhahee gaggabsee jara kana balaarraan ga'ee kukuffisee mana sana keessa bahee balbala sin cufne maal sin jennee naasuudhaan bahee mana sana karri banaadha maal banaadha namni seena hin baha akkumaan argamanii namni sun immediately poolisiitti bilbilamee namni sun hin to'atameera namni sun akka seeratti biyyaa bahuuf yaalaa jedhuutiyyuu qabameetii deebi'ee hidhaan itti murtaa'eera garuu waan akkasii jira baay'ee ilaal mucaan kun waan beektu hin qabdu feesbuukiidhaan bartee nama sirriidha seetee innillee yeroo meeqa deddeebi'ee ilaal yeroo 6 waggaa 2 keessatti yeroo 6 yeroo dhufu kunu gaaffii guddaa namatti ta'uu danda'a hamma kana fiigee yeroo dhufu
ishee faana wal bare ji'a 3 keessatti xab jedhee yeroo as dhufu kunu shakkiidhama akkana jarjare namni kun maalirraa nagauuf namni waggaatti tokko waggaa lamatti tokko iyyuu hin dhufu namni normaaliin namni sirriin jechuudha waggaatti tokko waggaa lamatti tokko iyyuu hin dhufu amma kana jarjaree fiigaa dhufee mucattii kan akkas godhee saayikooloojii ishii miidhee jireenya ishii miidhee akka ishiin nama faan deebitee amantee hin jiraanne godhee caccabsee jechuudha waan akkasiitiin dhumarratti immoo akkana godhee ofiisas to'atamee ofiisaallee to'atame jechuudha na baay'ee tokko rakkisaadha siniin jedha maalumaafuu nama karaa feetanillee baraayyuu nama karama fedhamee barama garuu haala ittiin bartan sana sirees tokko tokkoonsaa diippii gadi fageessitanii ilaaluu qabdu waan akkasiis jira amma waan akkasii deemtee biyya namaa keessatti yoo si mudate dhugaa amma nama sana keessatti afanamtee duutaa sanuu biyyoota alaa kana yeroo dhaqanii yeroo dhabbaayee rakkisaadha amma waan hunda bartee of dandeessellee jireenya mataa keellee eegdutti harka nama sanarra faajjiraata nama sana bitu si baasee si gashaa biyyi sun si haaraa namni haaraa lafti haaraadha baay'ee nama dhiphisa na biyya keenyatti immoo shamarranii diiyaaspooraa tu isaan jaalate isaan fuudhee jechuun birqii akka ajaa'ibaati diiyaasporaan tokko akkanuma qilleensarra dhufee kanuma intarneetii kana onlaayinii kana dhufee abbaan fedhee fudhatee deema yaa ugaa kan milkaa kan immoo mudannoo garaagaraa kan kanaan oliillee kan isaanirra ga'ee deebi'anis jiru anyways ni barattu